raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasiif haqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Kamsa'oo Xabajjii 15 barri bara 2017 harka fuuni dhaggeeffattoota keenya jaalatamo kunoo gaarras qophiilee keenya guyyaa irraa qabannee isinitti deebineerra. Oduu qophii argaa fi dhageettii akkasumas dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa qabiyya qophii keenyaati. Qophii keenya abbootiin keenya irra wareegamanii hanga ammaa dhiigaan as ga'e kana abbootiitti fedhee hojjechiifuu hin danda'u. Kan amma dhageessan dhimma tartiin qubee jijjiirame jedhame irratti yaada dhaggeeffattoonni keenya nuuf kennan keessaa sagalee fudhatamedha. Kunis oduu keenya guyyaa irraa keessatti hammatama. Amma kan asaan oduudhaa keessummeessuun kan isin faana turuun antiikii dhugaasaati. Kan oduu isin dhageessiftu ani Hawwii Gadaati. Godina Shawaa Lixaatti warraaqsi barattoota mana barnootaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaa Amboo Torbee duraa eegalee roobi kaleessaan moodaraan jabaatee finiinuun dhagahame. Warraaqsa barattoota mana barnootaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaa Amboo Dhoyee kana dhaamsuuf jecha immoo loltoonni fi poolisoonni koloneeffata mootummaa wayyaanee gamasitti bobbaafaman manneen barnootaa marsanii barattoota irratti tarkaanfii garaagaraa fudhachaa fi magaalaa Amboo keessattis jiraattota shororkeessaa keessaa kan oolan ta'uun gabaafameera. Haaluma kanaan mormii kaleessa magaalaa Amboo keessatti geggeeffameen walqabatee miidhaan gaheddoo ta'uun himameera. Gabaasa oduu kanaa Bulii Bakkoo. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf qophaa'ina magaalaa Amboo mormii isaanii jabeessanii itti fufanii oolan. Haaluma kanaanis gootonni barattoota Oromoo magaalaa Amboo keessatti torban darbe keessa mormii gaggeessaa turaniinis lubbuun ilmaan Oromoo lama darbuu isaa kan yaadatamuu fi mormii har'aa kanaanis humnoonni koomaandi poost barattootaa fi mata magaalaa Amboo irratti reebichaaf dararaa hammeenyaa irratti gaggeessaa jira. Manneen jiraattotaa fi magaalli Amboos humna waraanaan uwwifamee jira. Daandii magaalaa Amboorra namni qaxxaamuru hin jiru kan nuun jedhu dargaggeessa Ciraatiikii Dhugaasaa. Bilbilaan dubbisa tokko. Guyyaa irraa guddaa ture barataan meeqqabame barataan meeqqabame sababa tinkila ka'e walqabatee magaalaa Amboo isaan dhugaatii gurmaan gurutti magaalaa rabbadee manni rakkachaa jiru sa'aatii lama irraa qabee uummanni gara kana daandii irra deemuu hin dandeenye haalli jiru ammallee sa'aatamaa fi sa'aatii lama irraa qabee uummanni hojjechuu hin dandeenye. Egaa haalota godina Shawaa Lixaa keessatti magaalaa Najjoottis barattoonni mormaa turanii akkasuma godina Wallagga Lixaa Aanaa Malasibuu magaalaa Mandiitti waan kun tureera. Haa ta'uutti irra guddaa kan inni jabaatee deemaa jiru magaalaa Amboo keessatti barattoonni Oromoo magaalaa Amboo fi hawaasni magaalaa Amboos haala kanaan miidhamaa jira. Dhimmi kun akkuma kanatti yoo magaalaa Amboo qofa irratti xiyyeeffate miidhaa guddaa waan ta'uuf Oromoonni barattoonni fi maan Oromoo guutuu Oromiyaa keessa Oromoota bakka biraa jiraniif ulfaana akka ka'aniif dhaamsa yoo qabaate. Uummanni Amboo fi naannoo ishee qofti faayidaa buusullee hin danda'u. Kanaaf uummanni Oromoo fi Oromiyaa keessa jiru hundi tokkummaadhaan adda durummaadhaan dhimma isaatiif falmuun dirqama dhaloota kanaati. Dirqama osoo hin taane kutannoodhaan ka'ee sadii guutuudhaan fuuldura dhaabbachuun dhaamsa gamanuma. Oduu keenya itti aanuun mormiin jijjiiramuu tartiiba qubee afaan Oromoo irratti iddoolee muraasatti jalqabee jiru gara fuula duraattis guutummaa Oromiyaa keessatti jabaatee itti fufuu akka qabu dubbatan qeerroowwan godinoota Oromiyaa garaagaraa irraa yaada raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatiif kennan. Xiiqi Dhugaasaa waan qindeeffate qaba. Dhimma tartiibni qubee afaan Oromoo jijjiirame jedhame ergamtoota wayyaanee Oppidiyoon dubbatamaa jiru ilaalchisee gara godinoota Oromiyaa garaa garaatti bilbiluun ilmaan Oromoo maal jedhu laata? Maaltus fala mormiin heegalamee jiru attam ta'uu qaba? Gaaffilee jedhaniif kan biroo irrattis jiraattota Oromiyaa ba'a giddugala Oromiyaa fi Oromiyaa lixaa irraa yaada nuuf kennan yoo ta'an Oromtichi giddugala Oromiyaa irraa yaada isaa nuuf qoodee akkas jechuun dubbiisaa heegale.
kuni warma walma gabachiisuu qubeen kenna kan kenna oromoon hundi kan dhuunfaa isaatii kan hireessaa ta'e waan ta'eef mararfachuu kan danda'u waan ta'eef dhaloonni kunis bakka bu'ee akka dhaloota kanatti kan dubbatu. Guutummaan gidduutti dubbiin kun dubbii ammallee dabalee dhuunfaa sanyummaa mara oromootti raawwachuudhaan kana jechuudha. Faayidaa tokko akka hin qabnetti oromoon dhiiseera. Kun immoo abjuudhaan mana jijjiiramee bakka galma kan qabatamaa jiru. Kana gochuuf yoo taate namni dargaggameeyyuu fudhatama waan hin qabne jijjiiramee murtateera taanaan namni kamiyyuu akka hin barneef akka wallaalummaan dhugatti taphatte waan murtifatee jiruuf eenyummaa dhugatti akka jedhe bakkee jalaa jalatti jilli godhamaa jira koorri qeeroo biyya keessatti godhamaa jira. Aanumti maqaan keessaa jira duratti hirmaachaa waan jiruuf jilli kun faayidaa naan tolu dubbii mormii qaba waan ta'eef eenyu yoo kan kennuuf jijjiiruudhaaf abjuudha tasallee raawwachuu akka hin dandeenye taa'umsi jiru. Adannoon jirus kan oolaa qubeen kennan jijjiiramu qubee jalqabneen waan kennaa fi kutannoo kennaa kaayyoo kennaa kan dhiyeennaa dhaloonni homa waanuma dhugatti deebiillee hin qabuudha. Ittiin dhufee dhiigaa ammallee dhiigaan bakka ni dhaabbataa jira kutannoon biyya keessatti walii galamaa irra jiru. Itti fufuunis oromtichi lixa oromiyaa irraa yaada isaa nuuf kennu akkas jechuun dubbiisaa haanse. Wanti jijjiirama qubeen afaan oromoo akka haasaa gowwaa yookaan nama balaqanii tokkotti oofiidiyoon akka dhaqqaan bitaafidha. Kun yommuu ta'an wantoota gootatti oromoo kanaan dura hojii isaanii bu'aa isaanii jedhan akka yaadannoo guddaatti ilaalamu yoo ta'ee fi wanti kun wanta ta'u hin dandeenyedha. Mormiin uummata oromoo kanarratti qabus wal fakkaataadha. Oofiidiyoonidha isaan qabanidha. Hammaataadha. Qormaata kutaa 10ffaa fi kutaa 12ffaa irratti illee sodaa isaan qaban sodaa guddaa ture. Ammallee qormaata kutaa 8ffaa kan naannoo irratti abidaan isaanii sodaa guddaadha. Jabinni qeerroo ammayyuu jabinni isaa wanta keellaatti deebi'ee fi waa'een qubee hin garuu kan caalaa wanta wal falmiisaa osoo hin taane wanta lubbuu irraa qabamu wanta kan caalaa wanta addaan kutamuu hin qabnedha. Mormii waa'ee qubee. Egaa amma akkuma oliigalaatti immoo uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaa keessaa waan kana irratti dammaqee akka falmatu ka'uu akkuma kanaan duraa mormii isaa akka dhageessisuu qabu waan kana fashaleessuu irrattis immoo maal godhuu qabaa jetta dhaamsa attamii qabda uummata Oromoo guutuuf. Ani uummata Oromoo guutuudhaaf dhaamsa ni qabu keessumaati waa'een qubee jijjiiramu kun Oromoodhaaf tuffii isaa Oromoo irratti qabaniifi kan mataa diinaa ta'e kan harka diinaa qawwee diinaa ta'e bitaa jiru kan amma immoo irrumaa jirutti darbeettee waa'ee eenyummaati waa'ee gootota dhufaniif. Kanaan dura deektorii keenya illee qubee amataadha kan baratanii bakka gurguddaa ga'anii kunin immoo guddaadha uummata Oromoodhaaf kanaaf iyyuu mormiin inni gama kanaan qabu isa kam caalaa jiru bilisummaadhaaf daandii bilisummaatti geessuuf isa ta'u wanta kana bakkatti eegsisuudhaaf ta'u isa yeroo kam caalaa jabaatiin mormuu qabaan jedhama. Dhumarrattis oromtichi ba'aa Oromiyaa magaalaa dira Dawaa irraa dubbifne akkanatti hoonnachuun mormii fi murannoo isaa dubbata. Qubee keenya abbootiin keenya irra wareegamanii hanga ammaa dhiigaan as ga'e kana abbootiitti fedhee jijjiiruu danda'u. Nuti ammallee ta'ee boruus dura dhaabbanna abbuma fedhee ni mormina. Qubee keenya jijjiiramuu hin ta'uun jedhaan gara kooti. Dhaamsiin uummata Oromooti qabu akkuma kanaan dura yeroo dabree sanitti fincila kana jabaatanii naannoo hundumaayyuu itti fufanii mootummaa gabroonfataa kana akkasirraa kaasanii jira. Uummanni Oromoo hundi hojjeta ta'ee qonnaan bulaa ta'ee hundumtiin wal faana ka'ee jabaannee tuufnee ofirraa kaasuu qabnaan jira. Dhuma irratti pirezidaantiin obbo Dhiyoo Lammaa Magarsaa ergama wayyaanota irraa itti kenname galmaan gahuuf jecha olola afaan tolfachuun geggeessaa ture ammas kan itti fufee jiru ta'uun gabaafameera. Haaluma kanaan olola Lammaa Magarsaa geggeessaa jiru kanaan jijjiiramni obbo Dhiyoon Oromoof dhufus akka hin jirre odeeffannoo maddeen keenyarraa arganne kan mul'isu yoo ta'u jijjiiramni uummanni Oromoo dhabe kan dhagaa bu'uuraa osoo hin taane dhugaa bu'uuraa kan bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa waan ta'eef uummanni dhagaa bu'uuraa obbo Dhiyoon keessuun osoo hin subamne ka'ee falmachuu qaba kan jedhan oromticha godina Shawaa Lixaa irraa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatiif kennan tokko. Gabaasa guutuu oduu kanaa ulee bakkoo kunuuti. Qabsoo uummati Oromoo bilisummaa isaa fi walabummaa biyya isaaf gaggeessaa turee fi ammas bifa adda ta'een itti fufee jiru mootummicha biyya bulchaa jiru kononeeffataa wayyaane akka yaaddoo guddaa keessa galchee jira. Qabsoo uummata Oromoo kanas harkatti dhaamsuuf karaa adda addaa kan irratti duulamaa turee fi uummati Oromoos jabaatee dura dhaabbachuu isaa erga hubatee booda mootummaan kononeeffataa wayyaane tooftaa jijjiirrachuun uummata Oromoo gowwomsuuf karaa ergamaa isaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiin gaaffii uummata Oromoo deebisna jechuun uummata Oromoo gowwomsuuf kan yaalaa jiran yoo ta'u qeerroo fi uummanni Oromoo akkamitti hubatisa jedhuuf shira diinaa fi gowwomsa ergamtoota diinaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa yeroo ammaa kana Oromiyaa keessa naannee dhagaa bu'uuraa kijibaa ka'aa jiru kun gaafii ilmaan Oromoof deebii ta'uu hin danda'u. Dhaloonni qubes dhagaa bu'uuraa dhabe osoo hin taane dhugaa bu'uuraa dhabe. Bulchitoonni naannoo Oromiyaa bulchaa turanis dhagaa bu'uuraa kana ka'aa turan. Kanaaf dhagaan bu'uuraa nuuf haaraa miti. Furmaanni uummata Oromoo tokkummaan qabsoo isaa jabeeffatee itti fufuun furmaata bilisummaati kan jedhu qeerroo Oromiyaa irraa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himu tokko. Kutaan Oromiyaa jiraatu.
garagaraatti dubbii pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaati. Dhaloonni gowwoomfamuu hin qabudha. Kan isaanii dubbiin cululuqaa fi babbareeda ta'uun wanti nuuraa waliin jiru oduudhaan mana ni ijaaran, oduudhaan mana guutan. Nuti dhagaa bu'uuraa dhabne dhoofne, dhugaa bu'uuraa dhabne jira. Dhagaa ka'uun faayidaan qabu. Qaleensa pirezidaantonni turan dhagaa hedduu kaariiru. Dhagaan isaan kaan jijjiirama hin jiru. Sababa namni dhagaa taa'ee ittiin gowwoomuu akka hin qabne kana beekuun dirqama. Nuti dhagaa dhabne osoo hin taane dhugaa dhabne jira. Dhugaa dhabne jira. Dhugaan abbaaruu yommuu nu harkaa waan baddee bishii kana uummata gowwoomsaa turan. Kuni raawwatoo ta'e durichi raawwateetu nu agarsiisatu waan ta'eef kana akka faayidaa hin qabnetti yeroo kana dhaggeessee dubbachuu danda'u. Gara fuulduraatti immoo waan qabatamaa dhala dhagaan walakkaamee fi mormiin dhufatti galuu hin qabudha. Kennan mormiin dhagaa osoo hin taane dhugaadha. Birmadummaa birmadummaa walabummaa kana barbaadu. Kanaaf kanaatti illee qabamee dhugatti qabsoosaa asiiduu hin qabu qorrisiisuu hin qabu kana beekee dubbiin haasoo hin taane hojiidha waan ta'eef ammallee qabsoon akkatti fidinu dubbii sanarra ce'uu qaba. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo oduun har'aaf qabannee dhiyaanne hagaluma ture. Qophii keenya hafan wajjin turtii gaarii. Qophiin keenya oduun eegalle ammas itti fufaa. Beeksisa gabaabaa kana waliin dhageenye walleenis wal bu'aarsaa gara qophii keenya itti aanutti waliin tarkaanfannaa ammas turtiin keessan nu faanaa ta'u. Oduu gammachiisa. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa waggoota lamaan dabraniif tamsaasa isaa torbaanitu guyyaa lama gama marsariitii fi dambalii gabaabaatiin isin tajaajilaa turuun isaanii yaadatama. Amma immoo qabiyyee isaa kan duraanii irratti dabaluun ol guddisee toora saatalaayitii gama bilbilaa fi intarneetaanis tamsaasa isaa kan jalqabee ta'uu yoo isin beeksifnu gammachuu guddaadha. Yeroo ammaa torbaan guutuu guyyaa keessa sa'a lamaa hanga sadiitti yookaa akka lakkoofsa bashaatti waaree booda sa'a saddeetii hanga sagaliitti akkasumas sa'a saddeetii hanga sagalii yookaa akka lakkoofsa bashaatti galgala keessa sa'a lamaa hanga sadiitti sagantaa yaalii isaa eega jalqabee bubbuleeti. Sagantaa idilee isaa yeroo dhiyootti jalqabuuf qophii kan xumurate raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa wayitaa ammaa tamsaasa yaalii isaa toora saatalaayitii irraa dhageeffachuuf saatalaayitii teeleestaar kallattii 15 digirii weest firiikweensii 17.38 qabxii 24 polaarayizeeshin horizontaal simbol reet 58.84 FEC 2 irra sadi. Maqaa horni of Afrikaa reediyoo neetwoork ja'uun dabraati. Teleefoonaan dhaggeeffachuuf lakkoofsa bilbilaa ida'uu takka 6752 93 18 intarneet irraa dhaggeeffachuuf ammoo https://2444.44.97.89.89.89.lis kana irraan sa'aatii jaamii kanatti dhageeffachuu kan dandeessan ta'uu yoo isin ibsinu kabajaa guddaadha. Tajaajila bal'aa odeeffannoo guutee kan isiniif raabsu raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa dhageeffachuu hin dagatinaa isin. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa raasaa. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo wallee addaan murreef dhiifame isin gaafachaa yoo yeroo qabaannee gara boodaatti itti deebina. Amma dabareen kan qophii argaaf dhageettiiti. Akkuma yaadattan torbee dabarre gaafiif deebii manguddoo argaaf dhageettii Oromoo Abbalii Bannaa Lakee waliin taasifamee kutaa duraa isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Har'a immoo kutaa lammeessootu isiniif dhiyaata.
Kopee isaatii fi dhugaa isaatii kallattumaan gara isaatiin isin dabarsa. Eegaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akkuma yaadattan qophii keenya torbee darbee keessatti habbaliiban alakee argaa dhageettii jechuun waan ijaan argan akkasumas waan gurraan dhagaan walirratti hargaaf dhageettii akka jedhamu erga nutti manii booda seensa mata duree keenya kutaa tokkoffaa kan ta'e finna jechi jedhimmoo hiikaasa akka qabu innis ilmaan jiruuf jireenya akkasumas hiikaan finnaa inni sadeessoon waan kan keen taane kan hambarraa yookaan hormarraa sitti dhufe yeroo keessa si dhaale ta'uu erga nutti manii booda kutaa tokkoffaa xumurree kutaa lammaffaan qophichaas akka ittuuf isinitti dhaammachuun addaan baane. Kanaaf egaa amma kan isiniif dhiyaatu kutaa lammaffaa ittuufiinsa kutaa darbee ta'usaati. Mata dureen irratti dubbachaa jirrus waa'ee finnaati. Turtiin keessan nufaanaa ta'u. Barii nagaa, barii nagaa, halkan nagaa, guyyaan nagaa, dirreen nagaa, dirree liiban nagaa, liiban golbadiidii nagaa, baddaan sadeen nagaa, tulaan sallan nagaa, hareer gooroon nagaa, gooroo yaa'aa nagaa, booranaa bareettum nagaa, Oromoo hundi nagaa, Oromiyaan nagaa. Maanguddoon Oromoo kaargaa dhageettii abbaa liiban alakee. Ayyee duuba gaa abbaan gadaa amma meeqaffaa irra jira torbaatama soota jiraani. Orri baagada 26 dura aagaan Oromoo waa raage yookaan waa dhaame jira kamma abbaan gadaa Oromoo 26 jedhe kana. Hin jira raagii hangaffii qaraa hawaan raagaa hime morowichumaati. Morowichumaa waan jedhe tulluu fardaan man hin jaartanii mansuun keessa waa hin dhuddanii ifiyyuu hin mammaraattanii jedha. Isatti akka hin duulinii fardi kitoo bada warri kitaaban duuloo allaattiin dooyaa dhuftii jedha. Guyyaa suni waan hin beekani warri kitaaban duulee allaattiin dooyaa dhufte xaliyaana ta'e fardi kitoo maddi walaabuti duulee. Lafa asmara jedhanitti duule asmarumsumti xaliyaana waladhanii jennaan achitti abbaa buusee bira gale. Kana morowichuma ganna adoowwanni kun gadiin dhufinu duraanuu hime akka namni bira dhufe asmaraan gad dhufe Oromoo waladhe fardi hitoo hitoo buusee bira galu. Abba morowichuma raagumaan himani. Kanatti bir dabre waan isaan itti dabalanii tulluu fardaatti manjaara mankan keessa wadhuga namii hin maraataa jedha. Aga teenne farsoon gad dhufte tulluu fardaatti man qorqoroo ijaaranii man sunitti farsoo dalaganii uumanii abashaa kaamaaraa farsoo sun Oromootti gurguranii hanumaan uf wallaalchisanii man maraachanii jecha. Kabiraan immoo maanguddoon argaa dhageettii Oromoo. Oromoon yoo uumaa seerraa dabde. Ni baddii eenyutu jedhe kan waan kana raage eenyu Oromoon immoo bakka kamitti kan isheen uumaarraa dabde. Hawaan kana raage Alii Boddeetii fi Morowichuma Hareeroo Boosaroo itti dabalate ha Oromoo dabsisuuni yookiin Oromoo balleessisuuni haqaa jedha yookiin dhugaa. Dhugaan tun tami Oromoon gadaa irratti wal yaamti. Gadaan bultoota gadaaf wal yaamuun haqa haqa hayyoo ati didde hin baddi. Aadaaf wal yaamuun haqa haqa kanirrayyoo walitti dhufu didde hin baddi. Oromoon akka dhalootisiitti dhugaa dubbatti yoo dhugaa kan hin dubbanne hijjiba itti darte hin baddi. Oromoon akka aadaa isiitti aadaa qabdi. Aadaa isii lakkiftee aadaa biyyaa dhibiitti yoo daramte hin baddi. Hin laafti. Kunin haysii balleessu ha Oromoo dabsu kunin duraan iyyuu laf kaani babbaddaan farsoo dhudde badiin buddee nyaattee jedhe. Kan itti dabalate ammallee waan jedhe hin badu hin babbadda hin citu hin cittaa akka aggaaf saala irraa gore saali ijoollee takka irraa goraa jedhe. Kunin kabadee baddeesse dhugaa dubbachuu dhabu saala walii dhabu farsoo dhuganii maraatanii sammuu ofiitiiniif wallaalu akka Oromootti niitii ulfa marcuma dura kaatafi hujii irraa hin gargaarta jaarsa laafa jaartii laaftu hin hubatta jal deemta hin gargaarta hujii irra dhoowwita isaan qeerroo ka humna qabasunti hujii hojjataafi kunin maalirra ka'e saalirra ka'e saala kan walii dhabde dhugaa dubbachuu dhabde jaarsaa fokkifachuu dhabde jaartii fokkifachuu dhabde qeerroo wal wallaalte akkanaan babbaddoofte badii irra geette gargarii babbaatee jecha. Ayyee gaaduuba qaalluutu akkatu jira. Qaalluu warra maccaa waaqoon taleedhan namatu manaa balaale yookaan abjuu laalee sun hiikaan dhimnaani waaqoon talee bira dhaqan dhageeti himate yookaan saree balbala ciisaa sareen sun qara ulfa
in dalle il megara ke santa kana narge rafeje duba wa kontale kajede barto kodufa bara jarsi genna sadde tamaqisu oso qisu manganna saddeti usimbetu kake kadu tinjettutu dufa barisun bara haqiqararra gore bara oromon miidamtu bara bokkan badu bara cam akasto wan hundumtu umaf umamni rosan ol wallalanta a jede cam akuma ni jede amma kasin jettani walid abatti kabajan ibe kutusunan gafa kabaju angafti kutusu wangari gorsi hinguddisu ol jaladeemun hodagon ibe gosan ol qodun ife lagatti gandet ol basun ife ega kun oromon kasadri geddisu sanarra dufechu me aske setti kam qallu oramacca waqon telejedegan ayyanton kabran wanjidan qabu wanka nafakkatu Oromoon qaraa wanta kabeetti haa jedhani ibiddi dhaamote qorsii fayyaa dhabee jedhan ibiddi dhaamote jaarsa haa dubbiin jala kutte haa namii jaarsa waninni qorsii fayyaa dhabee beekaa gowwoome haa waan inni beeku raddidan haa aadaa inni beeku tochuu dhaban akkanacha huniyyoo jala baddu hangafa isaanii haa dhaloota sun balleessiti yoo kun saala dhabu saalaan bada saalaa fuulii gaarree bade saalaa fukkoon baddee jedhe cirrii lafirraa badde cirreessii badee jedhe. Kan cufa kanaan lafqayyate hojja lafqayyatu akkamiin mirkaneessi uummoo lamatti waliin deema nama bineensee'adha tokki biraa waraana habirejjitu dhiigaa jedhe saree karaqee rafa in dorrobdi namitti gaddeemuun gartu ilmaan garaasii jirtu dutaa jedhe eelsadiitti wal bir jira hagam lamaanii miyyuu hayidduu bisaan hin qabu jedhe mucaa takaahuudha qaba jaarrumaa inni waliin ka'u abbaan isaa tiki jira hahayyoon fool jiraa jedhe uummoon tokko waraannan tuni dhiiguu diddee habirejjiti dhiiddu akka. Man tana nami nami jeesuun gaafatamu nama homaan ijjeesin ijjeesani kana finna oromoon ittiin bultirratti sareen karaa kee raftu ta'isiin hin dorrobdii laf hin garre ilmaan garaa isii jirtu namatti tuttu finna ammaan tana dijitoo haa kompiyuutaan bulanii dubbatani haa hakayyoo abaaboo keenna abbaan keenna hin beenne haa ilmaan nu dhalle beetta kana jechuun yoo meesejii simuu kiyya bilbila naa seene meesejii kana haa dubbatu waan hin beeku oo gurbaa wanni kun maan jedha tanaafuu sareen karaa kee raftu warra oromoo nu dhale taate ilmaan garaadut nu taate talafa gartu. Eeli sadii haa wal bir jiru hagam lamaanii miyyuu haa hidduu wanni bisaan hin qabnee fi anini oromoo keessa booranaan na dhale booranaa wal jibbina ilmaan bareentuu dhibii wal feena warra mankiyyaatii wal jibbina soloola kee fidama hulleen kana eeli sadii wal bir jira hagam lamaanii miyyuu haa hidduu bisaan hin qabu hin jenne kunini firii firi jibbee haa fagoo jaalataa jecha oromoo wal jibbee abashuma balleessiti jaalate jecha maal jennaan atiin ufi fedhuu malte ufirraa. Ilmee kee fedhuu malte ilmee kee irraa abbaa kee akaakuu kee fedhuu malte kana yoo caalchifte bir dabarte nama biraa fedhuu malte amma ilmee fi abaaboo fi akaakuu fedhuu dhiise warrumu balleessi kaabashaa kaan jaalate oromummaan uf wallaaluuf salphachuuf tuntana fakkeessa. Duuba hojii akkasii waan hayyoonni oromoo kadur kuusa laalan yookaan immoo raagdoonni waan argan dubbatan waan argaa dhabarte dhufte kun. Oromoo irratti yataate yeraawwatteeni. Yataate maal seeta akkamiin mirkaneesse gaafi suni hagayyaan roobee gannaan morka ormaati gaalaa booranni gabraan morki jedha ganni hin gabbatu hagayyatti gabbata duraan hin jiru bara kan arguutti jirra oromoon durii gaala hin horsiisu loon gurguree ammaan tan gaala horsiisa bara kan agarre isaan firaa wal jibbanii horma jaalatan bara kan agarre isaan gadaan buluu itti lallaafe waan biraatiin bulu. Bara kan agarre kanaafuyyuu waan raagootii jedhan mirkanaa'e hundaayyuu wal ga'e akka durii irraa gore akka raagootii jettetti dhugaa'e jecha. Akkuma isin amma kaaftan waan isin dhibamsa durii keessa akka mammaasaan dubbattan kan obboleessa obboleessa jibbee diina isaa firoonfatu diinaan michoome obboleessoo fi ajjeesu dhufee oromoo irratteeni. Akkaan. Inni oromoo ta'e oromummaa kee dhiibame kan oromoo hin taane finnaan katti dhufe oromoo ta'e. Waan oromoon qabdu hundumaa keessa an oromoodhaan seene waan oromoo balleessaa jira. Nama balbalaa fi gosaa olodeeffatu inni kun nama gosa dhaadessu jedhame akka isin jala deemte inni kun eenyuun gaafannee fi akka booddeettafaa si lakkaa'an mee isa kanarratti oromoon maal godhu qabdi. Deebii gaafii kanaa fi kan birootiis torbaan kutaa sadii isoo keessatti qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a. Egaa hayyuu argaaf dhageettii Oromoo abbalii bannaa lakee fi waa'ee lakee fiiqii dhugaasaa maqaa raadiyoo sagalee walummaa Oromiyaatiin galatoonfachaa sirbuma gabaabaa kanaan shiqif jennee gara qophiitti aanutti dabarra turtii gaarii. Inumaan tiksee malee kun.
na to asufe bata loninga abisu hinuma rafe emalela lami tokuma gabu namara abisu allayana layuma maltu allaya anuru fajadei alagana laguma alagana laguma maltu alaga adam firajadei oborta ormina ma batu yo abano fi batate malei roro orma raduftei roro dina raduftei maltu namado Oh abado wata male malo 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 kanatti ansun kan sinif yaatu qoppi kenya ma essa amsa radio sagale wala bumma oromiyati qoppi san qoppicha sapalo kadir gamakiyan humanna maborin tolchinna hanga qoppi kenya yero buran wal devinutti nagatti chamsa dufta mo birra aya sa wilenko o saya no bori i chamsa sinufnu birra Chamsa sinufnu birra kinufnu kalo nutibitani kalo nutibitani kalo nutibitani furdanna nalbe danu fitani malo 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 shirri enyumma fi malum mauro mo balle su fi oromo madi ge dabam si sukun kan sababu da khana jal kaberram gafa oromia irren cabsani ilman oromo hamba rasasa isan irrahafes maqafe nyumma jijirun qabenya samani lafuma bata irratti ciisanya godu jalqaban san irra shiruta wal irrahama tata tawatuman badisena afani fi ada birrada birres yakidu gasanyi haman nurratti rawatamu ituma fufe hangaratille deranu mahammacha dufun kanuteju tahu arkati jira qutusun kolone fata motum mota habasha wayanenis akuma baro tala madura maqama master plan lafa urumiya balle suf karur fate shirisa goto wanke ro romotin fashalawe san amammo afan urumo khambura ada sena fi sirna saba khanate dabamsi sufi dalwoto romos dukana wallalu ma khaysati darbu kaye fate qube afan urumo ratti bobbe tijira ya ummato urumo hanga sirni oromumma fi oromiya balle suf kayye fatu khun hundera fon qolu nuti akana gehin arkanne be kamada sirna kolone fatto ta habasha kan irrego watin si cabse tofta dalme angu burta fakkatun sirra sara azge khan yodi de male si balle su irra akay duba hinde bine hubachun hawi fi fedi walabumma oromiya fi bilisumma kef qabdu sam mirkane ifachuf yado ta khanatte anan murasa khana hubachun garida akuma hangafonni sirno ta kolone fata basha durira afan sena ada fi enyumma ke mancasani dabamsi suf wittifat chaturansan qutusun sirna kolone fata basha wayanenis malota sobadan no gudachun enyumma ke dare suf wittifat chatijira sirna qabso barota dabrani ti sahara chimte humna dumatin qile irran fonqolchun dirqamatu bachun gari akuma kales abbotin isani afan ke radio chapsa sinje chaturan aramo ilman kolone fattota uben ke kan diga goto ta kuma tamam magare lubbu goto ta kumatin asgehe rakko qurqullina barnota ti buurate jechun akuma kales afan ke awalu fitifatan shira ittitatani afan ke ke adunya rabaleisu sit kharurfatan warai sagamtum ma khisanin fashaleisite goto maxetin garsisun barbaach sakate be khuda kam empire ethiopia khana fan qaweti sugubatti jarame jarra tokof wolakka gutu digaf cuma ke arrabaj rukhana kallafe fi fonketis qunchisa barabaran sirratti moru khana buqisuf yero biradaran amma if gurmei sun qabso haddoitu goduf tiqafi gudda dirafi dala oson jenne irre gamtatin akuma khaleisa dammaqi khai gabrummatti golabbi goduf walsossos
gootummaa dhugaatiin diinotaa fi jaladdeemtoota diinaa kan dhiiga ilmaan keetii dhangalaasaa turan tarkaanfii hadhaawaa irratti fudhachuu itti fufi. Qabsoon amma booda gootumarti qabsoo injifannoo dhugaatiin faayamte tan Oromoof bilisummaa Oromiyaaf walabummaa gonfachiiftu akka taatu guutuu Oromiyaa keessatti finiinsuun dirqama ta'uu akeekkadhu. Gabrummaa fi kolonummaa afaan qawweetiin si dhaaleef falli xumuraa qawwee fi rasaasa qofa akka ta'e amani. Kanaafuu Oromiyaa walaboomsuuf mirga abbaa biyyummaa gonfachuuf birmadummaa keetis mirkaneessuuf bilisummaa dhugoonfattee Oromiyaa keessa walabaan jiraachuuf walii gali hidhadhu walidhachiis leenjii wal leenjis qophaa'i wal qophees lolii wal lolchiis qabsoo hadhooytu wareegamni dhiigaaf lubbuu itti kafalamuun kaayyoo kee dhugoomsi kan jau dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kanarraati. Oromiyaan ni walaboomti, Oromoon ni bilisu. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa. Sharo lammi, lagasa wabi gota.